Harka kiyya duufeete. Intalaa nuti gurbaadha. Waan natti mul'isisan galgala shaayii dhugaa natti dhufu. Wanti fardii dhaabannaa. Erga wanti dura naan jette sun hunda abjuu keessa naan jette, ammas abjuma keessa jirta. Yeroo hirribaa dammaxxeen sii fidaa wala. Ah! Forest.com. Aboo telefoona maal laayitan itti meeqa waan isin jedhe barbaade. Maaliin barbaadasi? Iitaas deemu jira, mallaqa nu barbaachisin jenne, mallaqa iitaas deema, waan takka hin jirtu. Hanga mallaqni biyya alaa sirraa dhufu eeggadhu. Maal jaartiin akkana tun? Siif hin dhalaa? Maal jechuu kee? Dhalaa ta'e siin dhalu ta'e. Ati hin dhalaatu hin dhalle. Eessa fuudhee si dhalamu isaa kana? An dhiira. Aboon amma adamsa faaxa akkana tanarraa dhiisiti. Iidaas deema, sanuu iidarratti nama re'een qalaa, hoolaan qalaa jedhanitti nama hedduu affeeree jira. Ka'iitii maallaqa nu barbaadan, maallaqa isin biyya alaa jettan, maallaqa ka biyya alaa maal naa godha? Isaa ammaa tanatti inni kunoo guyyaa 3 moo 4 hafe. Maallaqni biyya alaa kan yeroo malee manaa dhufu maal naa godhan? Kan amma argadhuun fedhe malee isaa ammaa tanatti kana fayyadu, yeroo harka yeroo san dhufullee homaa nan fayyadu, inni nu hajjamuu jedhanii dabbooti. Ati maal isin? Anuu nama affeere, idarratti maal nama affeertati? Wani nama affeereef ka ati an dhala affeere, wayi dhiira affeere, ati dhiira affeertaa mi an dhala qofa affeere ka. Na gaafattu malee nama affeertaa duuba? Idarratti illee yeroo nama affeeran si gaafatan malee, eeyyama si kadhatan malee nama affeere jechuudha. Bara dabre caaltuun na affeere. Bara duraatti illee oobsituun na affeere. Ani yoomiin takkaa isaan affeeree beeka? Iida guyyaa takkitti waggaa takkaan dhuftu tana illee dirqama si gaafachuu qabaatiif hin beektu. Ijaaddu ati tanullee taatu. Na qaanesite. Nama akkanati. Seetan ammoo sumaaf hin ta'a inshaallah. Guyyaa iidaa, guyyaa namni hundi, muslimni hundi itti gammadutti yoo nama affeerreetti siif illee gammachuudha nyaanne qaanyii qaba. Guyyaa muslimti gammadu nama nyaachisee gammachiisa, gammachiisa. Sirra baanee si gammachiisuu hin danda'a. Lakki, aannan yoo nama yaamnetti hiriyooti yoo wajjin asitti guyyaa tokkicha san bashannanaa oola gammada Osoo malee. nam tokko waan baatee anifatti siree irra baanee hojii gammanne keessa. Gammadee. Gowwaadha nama nyaachiste. Osoo ciistee siree irra callisee nama hojii gammadde. Sunuu yoo nyaatte si gara. Fayyaan qabdu natti fakkaatte, rabbummaan nagaa si haa godhu. Ramadaana rabbiitiin illee callistee afaan kan keenatti ergatta. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa Akkam? rahmatullahi. Adam, akkam? Nagaami. Nagaa. Jirtani. Baga nagaan dhufu. Baga nagaan nu turtan. Akkami? Adam keenya. Maali irraa sa'aatii kana maaltu si fide? Wanna fide moo? Haajaa takkan, dhimma takka sirraa qaba. Samaaf si dhufe. Maali silaa dhimmi hin saalfatin, himi ka. Yan haajaa jaartiiti. Dubbiin dubbii jaartiiti. Jaartiin maal taate? Ta biraa irra fuudhuuf deemte moo? Walirra fuudha dadhabdan moo? Akkami, jaartiin si dararte moo maal si goote? Jechuun kiyya. Maal si goote ree, maal wal dhabdan jettee halkan illee waan isa irraa qabuu si bulchuu jalqabde isa? Naan galle, meer deebi na himi. Jechuun kiyya akkasii miti bara. Akkasii miti, maal si goote ree bar, naan galle? Maa ta biraa dabalachuu yaadde moo, isitu ta biraa dabaladhu siin jedhe moo, situ sadii afur fuudhuu barbaade moo, maali? Rakkoon jiru. Dubbiin garasii miti. Gara miree dubbeen Jaartii maal tana maal wal dhabdanii wal si bira deemuu deemti? Lakki, akkasillee walii dadhabneeti. Haajaa biraati. Ajaa biraa maal ree, ta biraa fuudhi siin jette moo maali? Ajaan biraa. Abboo yaa Adam, nan dhiphisini, nan rakkisini, na himi, dubbiin dubbii jaartii yoo jette bargaraan kiyya an dhiphadhe iyyuu. Uumicha kun wallaalee na yaachisini, dafii na himi, imimmaan na qabuu deema jaartii jenna. Moo garatti waa qabattee argaa kan kee hin danda'u jettee ofirraa si ariite moo, daa'ima garaa jirutu kan keetii miti siin jette moo, daa'ima garaa jirutu kan abbaa biraatti siin jette moo, maali wanni ati rakkatte, mee na himi edda. Kana hundaa miti. Maalirra kana hundaa miti bara, na cannaa ta'e imimmaan na qabuu Simatti deema. miidiyaa bar garam garam deemuu jirtaati. Maal na himta ree, na himi kaa. Akkuma sitti muuf yeroo naan kenne akkam sitti mare. Si kenne, dafii na himi kaa, adamii kee waa'ee jaartii kana bara jechuun ah. Ayyee, yeroo naa kenne sitti himaa kana dhageeffadhu. Ee, naa himi, maal isitu si sooqidda nyaatarra si jala dabarsite moo, bishaan si jala yeroon si kennu waan nyaatarra si kennu iddoo midhaan si hudhe moo. Oo, nyaata zayitii irra si jala dabarsite, garaa si dhukkubsite, garaa hoqataa harta barbu dhufte, maal taate sa? Mee dubbadhu, kan callisini maal ilaalti, si dhifte na laaluuf dhufte, maanqaa duraa na beeyta. Bar simatti himaa yeroo naa kenne sin jedhe. Dubbadhu mee. Naa kennite yeroo. Ee, bara ani wanni sin jedhu bara nama ollaa waliin dhuftee nama waliin keessummaan kee waliin si saalfachiifte moo, maaluma si gootee sin jedha bara, moo ati uffata kan uffanni kee sirri xuraa'ee uffata kee si miicuuti. Fixxee sitti himu. Himi, himi, ani bara wama taate bara dhalaan takka takka bara waan jaarsi kan dhageettu. Tole siif himama eega fitte. An barkanumaa fi baraan kee wanni jedhaa dubbii mana qajeelchina himii siin jedha barka isaa kan hunda ala taanaan maaluma siin jedha bara. Tole simatti bara dhageeffadhu kaa. Moo uffata gaggabaabaa bittee fi uffata dheeraa naaf jettee siin lolu. Himadhu kamaa jallisareet. Erga siifuu rakkina kee guutuu kan silaasitti immoo hedduu fixxeeti. Kanumaa rakkin. Ati nu fixxeeti maal sitti bare? Bara anu waa hedduu anu yaadee bartama waa'ee intalaa jette bara intalti kun beektaa. Takka yookaan keessummaa waliin galanii nama saalfachiif yookaan immoo keessummaa keessa waa namaan jedhu yookaan immoo nyaata irra keessummaa irratti nyaanni soogiddi irra darbee keessummaan sun dubartiin tun yookaan immoo haadha ofii irra nama arrabsitu yookaan haadha ofii keessummaa bira nama arrabsitee nama saalfachiif yookaan bar dhalaan tun waa meeqa dubartiin tun waa meeqa nama goolsiin jedhan bar kanaaf aadamii fi ani yeroon kun illee ramadaana yookaan immoo lulluuqii ganama asirra dabarsitu yookaan galgala keessummaa haftee yeroo ati faxxartu aftira isa irratti yookaan si'ala dabarsitu sa'aatii si'ala dabarsitu yookaan saambusaa gubu yookaan zayitii itti baay'isitu yookaan soogidda irra ta'a yookaan immoo asiirra ta'a yookaan wannummaa jarri gootuu siin galuu siin jedhan kanaafi bara yookaan as yoo ati bishaan qorraa fidi jettu bishaan oowwaa fiddi takka takka yoo ati bishaan qabbanaa jettu bishaan kaan fiddi bakka yoo ati asiira jettu bishaan fiddi yoo ati bishaan jettu asiira fiddi takka takka akka nama rakkisa anuu kanuma hibadhee kun amma kophaa kee ta'a karaan si hima bara yaa rabbi yaa rabbi sii haa ta'e jechuun sanillee ta'a ta'a an akka waan akkanaatiif dhufte beeke dura Allah Allah waan dhumaa si haa qajeelchu haa adamii kee maal jedha mee waan rakkattellee mee na himadhu ati hundaafuu amma waan goonu arra yoo rakkina illee qabaatte achi deemtee si waliin mataa waliin dhukkubsinii nama bira lulluuqatta arra lulluuqi arraa kanallee hin rakkatin waan ta'e anas ollaa wanni taanee wanni bira taanee wanni dhiiga taanee maali qof tanuma tanaafillee waliin gargaara. Moo amma way afaan kiyya way afaan kiyya way afaan kiyya way gorsa kiyya way gorsa kiyya way gorsa kiyya. Ah bishaan na jalaa dhuge abboo Adam abboo Adam Adam Allah. Eenyu as dhufe? Eessi? Eebboli jira jedha. Mana lammaffaa idduma biraatu dhaqxee na biraa iyyuu deemte si bira jiraa sila. Wali jirra. Asuma bolii kana isa yookaan si biraa deema mana kana iyyuu. Eessa dhufu jirtaati? Ati eessaa dhufaa? Nagattee deemte? Ammoo ani uummata wallaala. Maal maal ta'e? Maal maal ta'e? Maal haasoftee maal na haasofsiiftaa yoo haasa'ee afaan na dhukkubee waan namni mallaqaan haasofne lafa duwwaa haasaaf bahu. Yoo. Ammoo. Abbo sa'aatii meeqa haasa'e ilmaan sun sa'aatii meeqa na laffaasiftee waan kan yoo qilleensa deemeen jechuudha haasaan Silaa qilleensi kuteen dhumate? Na dhiisna. Alhamdulillah. Ufi haasaa kan kee dhuman isa guutuu fixeeme. Maal osoo waan narraa dhageettee waa keessaaf guma wayii fudhattee firii wayii jedhee kan lafa duwwa haasaa bulee rafaa guttee. Dhageeffadhu yaa tarsaasu. Dhiisi narraa tarsa'e. Akkanumaan tarsa'aa turte malee. Tarsa'e waan dhiisi haa tarsa'u. Hanga ammaa akkanumaan haasaa turte malee. Waan ati moo jettee kaan jettee kaan jettee jettu guutuu waan sanii miti dhimmi. Maal irree? Amma anas dhageeffadha. Egaa ati waan san guutuu ofirraa fixxe. Waliin ciisuu didde. Na dhageeffadhu. Kaati tilmaamte guutuun isaa miti. Amma dhiisi narraa. Amma anas itti himu. Yeroo na dhageeffadhu yeroo na kennisu sun na didde. Amma eegas keessaa dhumate tartaaste. Kalaas amma na dhageeffadhu. Mataa maaliin si qabadhu mataa keessa dubbiin na dhumate. Bilaashatti namni mallaqaan gorsaan gorsa kana ilaalu namni mallaqa osoo baase doolaara meeqaan argata. Dubbii bilaasha garaa mataa kiyya keessa dubbii na fixxee amma. Meeqaan akka deeffadhu hin beeku. Dhumachumaan isitti bareeda. Amma yeroo itti yaa dhageeffadhu. Dhimmi siyya. Gurra baay'ee na dhageeffadhu. Na beektame akka malleen itti takka Ameerika irraa na dhuftu. Akka yeroo hunda Ameerika irraa na erga ni beektame. Tole abboo. Amma saniiti. Maal mallaqa baay'ee. Mallaqatti santu dhufne beektam. Jaartiin tiyya. Mallaqa yoo fiddee dhufte malee mana kanatti hin deebiin naan jettee mana ganna baaste. Dhimmi kee kana. Kaatan gammaa moo kutaa moo jedhaa tilmaamaa turte kun guutuun fagoo irraa jirti. Walitti dhufu. Dhugaan mallaqni kan kee kan Ameerikaa dhufuu fi jaartii tante keessa ulee maaltu na naqe? Kanaafuu mallaqa natti haa kennituuf si dhufe mallaqa na liqeessituuf hanga isin Ameerikaa irraa dhuftu. Guyyaa isin dhuftu fuudhee isin fides kenna. Liqii dhabaan ta'a. Liqii mallaqa dura namaa liqeessu san illee liqeessee xumuree jira. Kanaa galillee galee kaafee illee hafee ji'i ramadaana nama sinillee dhiise danda'e naa kenne. Amma ammoo walloo. Mallaqa namaa liqeessus dhaabee jira. Nama irraayis liqeeffachuus dhaabee jira. Osoo qabaadhee iyyuu namaa liqeessuuf hin danda'u. Garuu amma mallaqni illee mallaqa namaa liqeessu sanuu hin qabu. Akkam jechuu keeti kaa? Akkam jechuu keeti obbo Sarsaaso? Mallaqa namaa liqeessu hin qabu jechuu kooti dhugaa waaqaa narra ilaalin kaa'adhan. Barri obbo Sarsaaso dafeessi si fidaan tursiisu. Akkaan deebisu ni beektame mallaqa kan inni bise. Guyyaan fidus ni beektame obbo Sarsaaso. Ni beektame yoo mallaqa kana fuudhee manaan hin galin jaartii akka manaan ol naqe. Jaartitti yoo mallaqa kana fuudhee ittiin kenni manatti ol naqe. Akka siree gubbatti illee agabuu na bulchisu ni beektame. Akka siree gubbaa ol na baasu ni beektame. Nyaata sanatti hin kennitu garaa qullaa akka na bulchisu ni beektame. Adam? Adam hin baanu. Duruu raftee? Namittii tanan kaasin hin jenneeni. Boorsaa irraa fadheen irraa barii Boorsaa irraa fatte? Boorsaa irraa fatte? Oy maal taate dirri moo kana kan tattaata? Ni irraa faana dhiisi hin jenneen. Nan kaasi hin jenne. Soomana jalaan balleessin hin jenneen. Dhageettu? Dhageettaa? Nan kaasi hin jenneen. Dhageettaa? Nan kaasi hin jenneen. Nan kaasi hin jenneen. Soomana irraa balleessuuf na jala deddeemte. Akkana waan itti gurgurtaa. Maal guyyaa itti mamaata sooman bar guyyaa guutuu rafaa wajjin ta'u. Ani amma rafuu deema. Nama mana kana dhufu, nama mana kana waraana dadhabu, nam tokko akka dhufu, akka as dhufu hin barbaadu. Jaartii tiyyaa utumee arge wanni si jalaa baneef nama anaa dhufee na jeequ akka hin barbaanne haa ittiin tuufi. Nam tokko akka natti dhufne sa'aatii rafutti amala kiyyan beektanii. Jaartii tante tumtee soomana qaba jettee ciiftan. Amma sukkaara amma waan natti akka hin barbaadu. Nama as dhufee waraana dadhabu ittiin nam tokko akka dhufu. Waan natti dhuftu san galgala shaayii dhugaa natti dhuftu. Wanti fardii yaabannaa. Kiyyaan fayyaan qabu maal sooma jaartii. Tarsaasu maal si amma abjuu naasoo jira bara. Maal taate? Nagaa qabda isheen sila hime. Nagaa jira. Abjuu naasaa ture beekta. Abjuu naasaa ture. Yeroon ati hin barbaadneetu san yeroo san lafa hirriba ka'e dura lafaa ture. Naaf illee gala ture. An kan jedhu garuu ati maaliif warra ganda kanaa waliin qabdee akkanatti maaliif nu rabsita oo maal taate san? Ani immoo sii miti abjuu naasaa ture bara. Ati yeroo achi ganda waa'ee warra ganda kanaa hundi jettee arrabsitu san ani ganda warra gandaati miti ani. Abjuu naasaa ture bara sii miti. Abjuun haasofte kanaa. Abjuudha. Lafaa ka'uun kiyya bara. Yeroo ati waan jettan hin barbaaddu waan jettan yeroo san lafaa ka'e. Duratti dhaga'u abjuudha. Amma ati kan hunda nu arrabsite qoyi dhaabadhu. An kan jedhu ati kan hunda abjumaan haasaa turte. Abjuudha bara. Abjuun haasaa ture bara. Kana hunda waan naan jette san hunda yeroo hundaa dhadhoosu abjumaan naan jette. Abjuudha. Hunduu abjuudha. Akkas taanaan dhageessa haadamee kiyya jecha isaan jette san hunda abjuu keessa naan jette dhaab takka lama sadii meeqa naaf fidi jette san. $1,000 yookaan 800 yookaan 1,000. Takka jette 5 6 7 9 10. Na dhageessa haadamee kiyya. Erga wanti dura naan jette sun hunda abjuu keessa naan jette ammas abjuma keessa jirta. Yeroo hirribaa dammaxxeen sii fida oola. Yoo dammaxxee. Abjuu kan kee fixattuuti yogguu abjuu kan kee fixatte sii fida. Ta'an si kenne sanallee abjuu keessa sirraa godhu jettee booda na waakkachuun kan kee nafu. Bara amma abjuu keessa hin jiru. Booda na waakkachuudha nagaatti. Nagaatti.